Bismillah, salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amr ibn Jamuh seenaa sahaabaa guddaa ulfaataa kabajama Amr ibn Jamuh nama jedhamurraa dubbachuudhaaf yaallaa yoo Rabbi fedhe. Amr ibn Jamuh kun aadaa jaahiliyyaa keessatti warra saadaata ummataa warra matootiirraa lakkaa'amuun beekama. Akka aadaa isaaniitti warroonni ashraafaa yookiin matootiin mataa mataadhaan yookaan tokkoo tokkoo isaaniitiin taabota addatti hundi isaa tolfatee manaa qabaata. Sanamni isaa kuni Manaat jedhamuudhaan beekamti. Wakaana sanamu Amri binu Jamuuh yud'aa Manaat, Manaat jedhamtee beekamti. Maal irraa tolfate? Khashaban min kashabin min nafsi khashabin, muka wayii irraa tolfate. Wakaana shadiidal israafi fi ri'aayatihi wal inaayati biha, akkaan jabeeffata. Akkaan amrii isiititti yaaddaha, akkaan tiiysaa jechu. Amri binu Jamuuh kuni umrii isaa irraa waggaa 60 eega dabre, bada'at ash'atul iimaani, asarri iimaanaa, iimaanni isatti dhagahamuun, hidaayaa Rabbi isaa fedhe. Eega warra Yasribaa, warra Madiinaa hedduun amananii booda, da'waa Mus'ab bin Umeyrii irratti innillee iimaanni qalbii isaarra dhufuudhaan, fa'aamana alaa yadihi awlaadihi thalaasa, harka ilmaan isaa sadiin irratti islaamummaa qabate. Mu'awwizii, Mu'aazii fi Kallaad irratti jechuudha. Wa aamanat ma abnaa'ihi thalaasa, ilmaan isaa sadiin irratti islaamummaa qabate. Wa huwa laa ya'rifu min amri iimaanihim shay'an, amrii imaana isaanii kanarraa, inni ilmaan isaa kanarraa homaa wanni hubannoo qabu hin jiru. Ra'at Hindu zawjati Amri binu Jamuuh, intalli Hindi haati warraa zawjaan isaa Hindii ta jedhamtu ni garte. Anna Yasriba ghalaba ala ahliha al-islaam, warra Madiinaa islaamummaan irra dhahee jira. Annahu lam yabqa min as-saadaati al-ashraaf ahadun, tokkoon namaa warra sila matootii namaa jedhamuun beekaman tokko illee nafne, hundi isaanii islaamummaa qabatan jechuu agarte. Wakaanat tahiyyuhu wa taj'aluhu wa tushiqqu alayhi min an yamuuta ala al-kufri fayasiira ila an-naari, amriin isaa kun ammallee baay'ee isii yaachise, islaamummaa osoo hin qabanne islaamummaan alatti kufri irratti, shirki irratti du'ee sababaa sanii jahannamiin seene, ibidda seene jechuudhaaf. وكان هو في الوقت نفسه يخشى على أبنائه أن يرتدوا عن دين أبناء آبائه، inni ammoo faallaa kanaa ilmaan isaa kuni amantaa abbootaa isaa, warni ajdaadota akkasuma akaakayyoota isaa irra turan san, ilmaan tiyya gadhiiftee amantaa biraa, amantaa muhdisa haarawa dhufe irratti isa qabattee isa irratti turtii jechuun baay'ee isa yaachise. Mus'ab kana baay'ee hordofanii jechuun isa yaachise, daa'ii beekamaa Madiinaa jechuun. ويتبع هذا الداعي المصعب بن أمير الذي استطاع في زمن قليل أن يهول كثير من الناس عن دينهم، isa ammootuyyuu sababaa isaatiin hedduun namaa islaamummaa qabate, amantaa jaahiliyyaa irraa deebi'ee amantaa islaamummaa qabate kana. فقال لزوجتي يا هند اهزري أن يتلقى أولئك بهذا الرجل، haadha warraa isaatiin akkana jedha yeroo maraa yoo ishiidhaan wal gahu, ijoollee tana namicha kanarraa naa fageessi, akka bira hin geenne, hattaa nara ra'yana fi. فقالت سمعنا وطعنا jettiin. ولكن هل لك أن تسمع من ابنك معاذ، mee mucaa kee Mu'aaz kanarraa waa dhaga'uu feetaate osoo dhageeffatte waan inni jedhu. فقال ويحك وهل سبا، mukkuree tee haraa'ini siif haa sabatu, badi ati. هل سبا, mucaan si amantaa gadhiise jedheetiin hin gaafate. وأنا لا أعلم, أن hin beekuutii gaafadhu jetteen. فأشقت المرأة الصالحة على الشيخ وقالت. Dubbii irratti jajjabeessitee hin beeku ani gaafadhu mee isarraa waa dhagahi. Haasaa isaa kana hubadhu. Waan inni siin jedhu dhagahi. Kallaa! Walaakinnahu hadara ba'da majaalisi haadhi daa'iyati wa hafiza shay'an mimmaa yaquulu. Eegasii hin dhageeffate, mucaarraa waa xiqqoo hin haffaze hin qabate. Faqaala ud'uu ilayya. Falammaa hadara bayna yadayhi qaala isma'nii shay'an mimmaa yaquulu haadha arrajul. Mee na dhageessi maal jedha gurbaan kun? Mus'ab kun maal jedha? Waan inni isiniin jedhu irraa mee waa dhageette waan haffazde narra dubbisi jennaan faqaala ni jedhe bismillaahi irrahmaani irrahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani irrahiim maaliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جدت إرات دبس فقال ما أحسن هذا الكلام وما أجمله Maaltu akkana bareeche, maaltu akkana tolche dubbii kana? Haasaa kana maaltu akkana tolche jedhee gaafate. Wa kullu kalaamii mithlu haadhaa, wanni inni haasawu hundi akkanuma, haasawni isaa hundi haasawuma akkana mi'aawu, akkana namatti tolu kana jedhee jennaan faqaala Mu'aadhu ahsan min haadhaa yaa abaana. Aboo kanarraayyu jedheen inumaa. Fahal laka an tubaayi'ahu faqawmuka jamii'an qad baaya'uuhu. Ati ammoo fedhii qabaattaa? Tuuti tee hundi, namni hundi, mubaaya'aa ahdii isa godhee jira. Ati ahdii isa godhuu feetaa? Jedheen. Sakata sheekhu qaliilan, manguddichi xiqqoo calliseet, summa qaala ni jedhe. Lastu faa'ilan hattaa astashiira manaata. Taabota manaat jedhamtu tana. Haga isiidhaan mari'adhutti a'aa hin dhagahu je'een. Fa'anzuru maadhaa yaquulu waan inni naan jedhu dhaga. Faqaala lahu lfata wamaa asaa yaquula manaat maaltu si beeksise waan ammoo manaat jettu. Yaa abataa yaa abbaa kiyya jennaan wahuwa kashabun asammu isiirree muka duudaa dubbatuu hin dandeenye kan beekuun waa takka hin beekne maal siin jetti jettee yaadda jedheen. Faqaala sheeku fi haddihi kullaka lan aqxaa amran duunahu isiidhaan ala amrii tokkollee murteessu siini jedhee jira bakka narraa dhaabi. Summa qaama Amr binu Jamuh. Eegasii Amr binu Jamuh ka'eet gara manaatii aadaa isaaniititti yoo fedhan isii dubbisuu duuba isiitti manguddoo wayii godhan. Fatujiibu anhu irraa jawaabdii waan isaan gaafatan irraa jawaabdu isiin sun irraa dubbatte jechuudha. Waan isaan isii gaafatan bima yulhimuhaa iyyaahu waan inni isii qabsiisu san irraa jawaabdu. Summa waqafa amaamahu biqaamatihi almamduuda eegasii fuuldura isii dhaabannaa isaa guutuudhaan qaama guutuu dhaabateetti nama dheeraadha inni wa'atamada alaa rijlihi sahiiha miila isaa ta fayyaa qabdu irratti irkateet faqad kaanat al-ukraa araja arjaa miilli tun ammoo in okkola shadiid al-araji okkola jajjaba okkola faasna alayhi atyaba thanaa'i faaruu irra gaarii faaruuf faarsee summa qaala egasii ni jedhe yaa manaat laa rayba annaka qad alimta bianna haadha daa'iya alladhii qad wafada alaynaa min makkah laa yuriidu ahadan bisuu'in siwaak wanni inni dhufeef daa'iin beekamaan Makka irraa dhufe kuni hamtuu nam tokkotti osoo hin taane simaaf dhufe wa ana innamaa jaa'a liyanhaa an ibaadatika gabbartii teetirraa nu dhoogguuf dhufe waqad karihtu an ubaayi'ahu ala ragmi mimmaa sami'tuhu waan isa dhagaye kanarraa awwalatti mubaayi'aa isaa godhuu jibbee jira haga siin mari'adhutti kanaaf amrii sirra fide falam yurudda alayhi manaat bishay'in irratti deebii takkaan deebifne isiin faqaala la'allaka qad gadiibta jedheen abboo aarte jechuun si yaada akkam jennaan wa annahu lam asna shay'an yu'ziika ba'du akkas eega ta'e waan si aarsu tasuma hin dalagu yaa Walaakin laa ba'asa fa'atrukuka ayyaaman hattaa yaskuta anhu al-ghadab. Garuu rakkoo hin qabu. Haga aariin kun sirraa galutti si dhiise yaa. هذا جهل عظيم سبحان الله وكان أبناء عمرو بن جموح يعرفون مدى تعلق أبيهم بسنمه ilmaan isaa kunniin ammoo ni beekan abbaan isaanii akkaan isitti ta'alluqa guddaa qaba. Itti rarra'iinsa guddaa qaba, qalbii irraa qaba, akkaan jaalata, akkaan isii jabeessa jechuudha. وكيف أنه غدا مع الزمن قطعة منه ولكنه أدرك أنه بدأت تتزعزع مكانته في قلبه. وأن عليهم أن ينتزعوه في نفس انتزاعا فذلك سبيله إلى الإيمان. وكيف akkamitti qalbii isaa keessaa jaalala isiidhaa baafna, akkamitti isa jibbisiifna waanta jechuudhaaf yaada guddaa itti yaadaa turanii. Laakiin nama akkanaa jennu adraku annahu badat, yaa'ii isaaniif mul'atte makaana bakka isiin qabdu kana qalbii isaa irraa kaasuu qabna jechuun, waan nama alee yantazi'uu fi nafsi ibtizaan, akka inni isii jibbu godhuu danda'uu qabna jedhaniit murteeffatan. Kazaalika sabiilahu ila iimaani, suni karaa ammootiyyuu inni akka gara imaanaatti dhufu isa godhe irraa jechuu. أدلج ابن عمرو بن أبناء عمرو بن جمو من صديقهم معاذ بن جبل إلى منات في الليل. Ni deeman ilmaan isaa Mu'aaz bin Jabal wajjin gara manaatiitti halkan deemaniit. وحملوه من مكانه, bootaa isii irraa baataniit. وذهبوا به إلى حفرة بني سلمة, boolloo warra Banii Salamaa takkatti achi dhaqanii achi keessatti darban. أقذارهم, qoshaashaa wajjin achitti darban, xuraa garagaraa wajjin darban. وطرحوه هناك وعادوا إلى بيتهم, gara manaat deebi'an. دون أن يعلم بهم أحد, tokkoon nama haala isaan hin beekne manaat deebi'aniit. فلما أصبح عمرو, Amri wayta bariitti seene, إلى صنمه لتحيته, isii kabajaaf jecha gara isii wayta laalutti, فلم يجده, hin agarre of biratti. فقال ويلكم من عدا على إلهنا هذه الليلة, namni daangaa dabre adaba dhabe. Ilaahii teenya irratti, gabbaramaa nu gabbaru irratti eenyu halaayin isaaf sabate? فلم يجب أحد بشيء, nam tokkon dubbanne. فطفق يبحث عنه, ufumaa ka'eet baxsii godhu seenee, barbaada seenee, mana keessa deemee soqeet, وخارجه, alallee soqee. وهو يرغي ويزيد ويتهدد, haala eekkamuun, haala akeekkachiisuun, sodaachisuun, nama haala ammootiyyuu halaaka nama isii akkas godheef beellamuun lola mana keessa deemee soqeet. وقال ni jedhe: أما والله لو أعلم من فعل هذا لأخذته, akkaan isa qaba, jajjaba isa qaba, hin dhiisu nama kana godhe so arge ka beeku taate jedhe. فلما كانت الليلة الثانية عدا الفتية, akkasuma itti dalaganii. ففعلوا مثل ما فعل بالأمس. فلما أصبح الشيخ, barbaadee eegasii ergatee, eega inni manatti galchee ammallee tottolcheet, guyyaa lammaffaallee akkasuma itti dalagan jechuudha. Ufrat eegatanii. فغسله وطيبه وعاد إلى مكانه, gaafa lammaffaallee akkasumatti tolchee, dhiqeet, shittoo itti godheet bakka deebise. وما زال الفتية يفعلون بالصنم مثل ذلك, akkas dalagurraan deemne, ijoolleen akkasuma dalagaa turanii. وأخذ سيفه فعلق, gaafa sadaffaa booda ammoo eegasii seeyfii fuudheet itti rarraaseet ni jedheen nama sitti dhufe: إني والله ما أعلم من يصنع بك هذا, annee nama akkana si godhun beeku. فإن كان فيك خير فادفع الشر عن نفسك, ofirraa deebisi seeyfii kanaan jedhee seeyfii itti kenne. وهذا السيف معك, si wajjin haa ta'u. ثم آوى إلى فراشه, itti fannise, gara firaasha isaa deemee. فما إن استيقظ الفتية من أن الشيخ قد غط في نومه, inni hirriba keessa fagaatee arganii jennaan fuudhanitti akka duraan itti dalagan dalaganiif. أخذ السيف من عنقه وذهبوا به خارج المنزل, bahanii darban. Eegasii bakkuma duraan darbanitti akkasuma qaara keessatti. فلما استيقظ الشيخ ولم يجد الصنم خرج يلتمسه فوجده, bakka duraatti argee jennaan, إلى كلب ميت, saree wajjin hidhanii. Gaafa kana ammoo saree du'aa, reeffa saree wajjin fuudhanii itti hidhaniitti bakka sanitti darban. وقد سلب منه السيف, سيفin irraa fuudhamee jira. فلم يخرجه هذا المرة من الحفرة وإنما تركه حيث ألقوه. وأنشأ يقول, eegasii inni akkana jechuudha weellisee: والله لو كنت إلها لم تكن أنت وكلب وسط بئر في قرن jedhe. ما لبث أن دخل في دين الله, achirraa eegas hin turre islaamummaa qabatu irraa jechuudha. تذوق عمرو بن جموح من حلاوة الإيمان, mi'aa iimaanaa eegas dhandhame. ويجعل بعض أبنائه الندم على كل لحظة قضاها في الشرك, jireenya isaa yeroo dheeraa shirkira ture kanaan baay'ee seenaa haa tureef. أقبل على الدين, diin irratti akkaan fuula deebi'ee, akkaan imaana irratti. Qawiyyanii ta'e xaa'aa Rabbii keessatti jajjabaate. Fi xaa'atillaahi wa xaa'ati rasuulihi wamaa huwa illaa qaliilun hattaa kaanat Uhudun gaafa Uhud dhufte, gaafa lola Uhud achirraa eeganni islaamummaa qabate irraa hin turre. Faraa'a Amrun Amr ibn Jamuu abnaa'ahu thalaasa yatajahhazuuna liliqaa'i a'daa'illaah, qabsoo aduwwii Rabbiitiif jecha isaanii qophaa'u ilmaan isaanii argee jennaan, wanazara ilayhim gaadiina raa'ihiina ka asadi shura wahum yatawajjahuuna shawqan ilaa neyli shahaadati, shahaadummaa karaa Rabbii keessatti wareegama argatuudhaaf isaanii deeman argeet, walfawzi biridallaahi, jaalala Rabbiitiin milkaa'uu isaaniiti. Fa'asaara almawqifa hamiyyatahu wa'azama alaa an yagduwa ma'ahum, isaan wajjiin duuluu murteessee ka'e jechuudha. Ila aljihaadi walaakin alfityatu ajma'u alaa man'i abiihim, dhooggu irratti inni illee nama guddaadha, nama humna hin qabne, fahuwa sheekun kabiirun xaa'inun fi sinni wahuwa ilaa dhaalika, kana wajjin ammoo manguddoo ta'uu wajji ammoo nama akkaan okkolli guddaan itti jiru. Waqad azarahu Allaahu, Rabbiin uzrii isarraa fixee jira, dirqamni irra hin jiru, kanaaf dhooggut irratti jajjabaatan. Faqaaluu lahu yaa abaanaa inna Allaaha azaraka, Rabbiin uzrii sirraa fixee jira, fa'alaa maa tukallifu nafsaka, maaliif lubbuu tee dirqita? Maa afaa Allaahu min anni, waan Rabbi sirraa irra sii dabreef jecha. Faghadiba ash-sheykhu, in aare, akkamitti na dhooggitaniif aareet, min qawlihim ashadda al-ghadabi wanxalaqa ilaa rasuulillaahi yashuukuhum faqaal, Rasuulatti himatuudhaaf ka'ee deemee, yaa Nabiyyallaahi, ilmaan tiyya karaa Rabbii irra akka hin duulleef irraa na deebisanii na dhoogganii jiranii, famaazaa taquulu lii, maal naan jetta jennaan, faqaala rasuulu, Rasuulli Rabbii ni jedhaniin, li'abnaa'ihi da'uuhu la'alla Allaaha azza wa jalla yarzuqahu shahaadah, Rabbiin karaa Rabbii keessatti wareegama isaa hiruun ni mala, kanaaf dhiisaa, fakhalluu anhu iz'aanan li'amri rasuul, amrii Rasuulaatiif jecha dhiisan. Wama in azifa waqtul khuruuji hattaa wadda'a Amru bnu Jamuuh zawjatahu, haadha warraa isaatti dhaamatee, wada'a mufaariqan laa ya'ud, deebisaa deebisaan isii keessa hin jirre, deemsa deebisaan keessa hin jirre ka'e. Summa ittajaha ila alqiblati wa rafa'a kaffeyhi ila assamaa'i wa qaala, Allaahumma arzuqni shahaadata laa taruddunii ilaa ahlii khaa'ibiin, Yaa Rabbi shahaadummaa naa hiri jedheet kadhataa ka'ee bahe jechu. Summa inxalaqa yuhiixu bihi abnaa'uhu salaasa wa jumuu'un kasiiratun min qawmi banii salamaa irraa. Walammaa hamiya waxiisul ma'rakati, lolli akkaan hammaate wayta jedhetti, watafarraqa annaasu an rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, ummanni Rasuula irraa adda bahe, shuuhida Amru bnu Jamuu yumdii firra'iilil awwal, shahiidummaa wareegamtoota jalqabaa keessatti wareegame. Wayasbutu alaa rihlihi as-sahiiha wasaban wahuwa yaquulu innii lamushtaaqun ilal jannati jedhe, jannata akkaan kajeele. Wamaa zaala sheykun wafaatu yujaahid duuna rasuulillaahi sallam, Rasuula irraa deebisuu keessatti irraa hin deemne, hattaa kharra sarii'an shahiidan, haala haga kufetti haala wareegamaa ta'e karaa Rabbii keessatti. Wamaa inda'ifat ilma'rakatu awzaaraha hattaa qaama rasuul sallallahu alaihi wasallam ila shuhadaa'i uhudin kulluhum bidamaa'ihim wa jiraahihim fa ana shahiidun alayhim. Summa qaala, eegasii Rasuulli Rabbii warroota shahiidottaa hunda isaanii dhiiga isaaniitiif madaa isaanii wajjin akkasumatti dhiisaa awwaalaa jedhan, ani isaaniif ragaa bahoodha guyyaa qiyaamaa. Summa qaala, maa min muslimin yuklamu fi sabiilillaahi, nama muslimaa tokko irraa hin taane karaa Rabbii keessatti ka madaahu. Kottu yaa ilma namaa dhagahi waan gaari, dukkanatti hin jaamin, baafadhu gargari, amanuu baattullee amantiin wal bari, isa kami dhugaan isa kami dharri, hundumaa addaan baafadhu suuta jedhee sabri, san booda amanii yoo feetes kafari, kan jedhe quraana burqaan dhumne bahri, filmaata siif kenne jira gooftaan gaariin. Jalqabamee bari fittiin dhibaayini, nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Dhagahi yaa namni qalbiin waa hubatu, dubbisi waan ergaa islaamaa dubbatu, ragaa taatu yookaan ragaa sitta baatu.